ግቢ ሰይዶ ግቢ ግቢ እንዴት ነው የምገባው? ሰርግ ምናምን አረብኩችሁ እናንተ ግቡ በቃ እናንተ ሁለቱ ለምን ሳቅሽ አንቺ? ኧረ አሁን ለምን akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota koo bakkuma jirtanitti nagaan koo simbira haa qaqqabu. Ani nagaa koodha. Dhimmi kee innuu maaloo waan baay'ee jechuu ni dandeessu. Har'a miira gammachuus miti miira gaddaas miti waan humti natti dhaga'amaa jiru iyyuu naaf galaa hin jiru. Ta'ullee yaa isunumaan qaba wannan an keessa jiru hunda sin hubachiisuun dirqama natti ta'a waan ta'eef har'a guyyaa gammachuu koon jedhu guyyaa gaddaa koon jedhu waan tokko dhamaatanii bu'aa bahii hedduu keessa dabartanii bu'aasa firii isaan argitan ta'an dhamaatii keessan bilaashumatti ba'aa jechuudha. Kanaaf har'a ganamaan tana akkuma beektanii kana dura beezaan akkas balleessaa jirta maaloo na jechaa turtanii maatii koo ani isinin dhagaa kabaja guddoon isiniif qaba. Har'a gara keessan kan hin dhufee fi Roozaa waameera. Roozaan kana duraallee akkuma isin dubbadde Roozaatiin sodaachuu qaba Sayidootiin jechaan ture. Sayidoo anaan miti Roozaa sodaachuu qabda. Roozaatiin sodaadhu. Isheerraa fagaadhu. Lakkii dhuguma si jaallatteetii miti yoo jaalalli dhugaa ishee keessa mul'ata ta'e akkanatti intaatu ture. Sayidoo waddaallo iji kayyoote wuci naan jette anis hin deeme. Sayidoonis maal jedhe at beeza jireenya koo keessa bayi sin barbaadu si arguun fedhu naan jedhe anis yaada isaa fudhadhee jireenya isaa keessa bayi. Bakka jireenya qajeelaa jiraadhu. Gaa'illi keessa naa eebbifamu jireenya nagaa jiraadhaan jedheen isaan irraa deeme jechuudha. Yaadattu taanaan guyyaa dhiifama naaf godhan sana na waamanii waa baay'ee natti haasa'anii na tumuudhaaf deemanii waa hedduu natti qaaqaa turanii ani garuu balleessa koo waan hin beekuuf dhiifama isaanillee fudhadhee biraan deemeera. Eddasii viidiyoo tokko hojjedheen ture. Viidiyoon kiyya maaliidhaan jedhaa Sayidoo biraa naaf qaqqabaa itti naa himaa jechaan ture. Maaliidhaafi akka inni midhamu guyyaan kun akka dhuftu an durseen beeka waan ta'eef Roozaa jechuun nama akkamiidha qurxummii bishaan keessa jedhee fakkeenya fudhadhee itti himeen ture. Ishee qabachuu hin danda'u amala ishee beekuu hin danda'u. Kanaaf isa biraa naaf qaqqabaa itti dhaamsa koo bakka itti naa himaa jechaan ture. Isinillee itti himne na fakkaate innillee garuu ergaa karaa kootiin dhufuu hin fudhatu. In soobdii soobaa jirti maalu jechuu danda'a waan ta'eef waan nanna jaallattu aafi soobdii akkas gooti soobdee dubbatti jechuu danda'a waan ta'eef oggunaan itti dubbadhullee dhugaatti hin fakkaatu. Sababbii makana ta'eef anillee waanuma dhugaatti fakkaatee Roozaa fudhee mana biiluu geessee onooni kaa godhannee bakka wal fuunee maaloo jedhanii qaaqanii deebi'ee qaanee jechuudha. Roozaan akka kana gootu akka waan kana hojjettu ani dursee nan beekaan ture. Dursee isa kanaan hin beekaan ture. Maaliidhaafi dubbadheera. Gara guyyaa meeqa afur moo shan akkas deemaa jira itti himeen ture. Viidiyoo waraabee biroo iddoo hojii keenya taa'een baay'ee haasa'an ture. Sayidoo biraan naan gaafan jedhu in soobdaa beeza soobaa jirta maaloo nan jechaa turtan isinillee soobduudha badiyaasi maaloo lakki ani hin soobne. Ani sa'aatii barbaadeetti viidiyoo barbaade hojjedhee isiniifan gadhiisaa imeeliin isaa na bira jira jedhee isinitti himeen ture. Amma dhugaa ta'uusaa gamanumaan ilaaltanii ofuma keessaniyyuu ragaa ba'uu dandeessu jechuudha. Innaa oduu isinitti hin dheeressu gargar ba'uu isaaniitti immoo gammaddee dhuftee akkanaan hin jenne ani jireenya isaa keessaa wanna na galchuu hin qabu. Jireenya mataa isaa haa jiraatu isa hin jeequ karaan ani itti deemillee isa jeequuf hin qabu. Maaliidhaafi nama anaan na fakkaatu nama ana wajjin deemu riyyaa qofan ta'u ittiin heerumnidha waan ta'eef ani jireenya isaa keessa wanna nagachuu hin jiru. Ammallee Roozaatiin kan inni har'a waamu maaliidhaafi hojii waliin hojjenna. Anaaf Sayidooti yoomiyyuu gargar ba'uu hin dandeenyu. Kana duraallee isinitti himeera. Maaliidhaafi waliigaltee waggaa dheeraa qabna. Hojii wayii hojjenna. Iccitii qabaa isiniin jedhee ture. Sayidoon dhaabbata wayii qaba. Dhaabbata sana immoo sheerii sana keessa waan hin qabuuf waliin hojjenna. Iccitiin
jirtu ishee kanaadha. Waanuma dhugaa fi qabatamaa jirru sinittan hima. Yeroo baay'ee ani biiroo keessa taa'een viidiyoo sin hojjechaan ture. Innaa garatti deemullee hin qabu jedhee waan natti dhaga'amu waan inaan keessa jiru hundaa gadi baasee sinitti dubbachaan ture. Ammallee waan inaan sinii himuu barbaadu maalidha? Saiduun anaa fuudhuuf miti. Yookiin immoo gammachuun natti dhaga'amee miti Roozaan waan isa dhiisteef waan isarraa fagaatteef gammachuu natti dhaga'ameef miti. Hin gammanne maafan gammada. Jaalala jechuun nama jaallatanii wajjin hamma dhumaatti waliin jiraachuu qofa miti. Nama jaallatanii sanaaf jiraachuu jechuudha. Akkam jechuudhaan isa hidhu aannan jaalladhe yoo ta'e jaalala obbolummaan, jaalala hiriyyummaan waliin hojjannaa. Waa hedduutu walitti nu fida waan ta'eef kabajaa fi jaalala guddaa isaafan qaba. Kana jechuun dirqama na fuudhuu qaba, dirqama isa wajjin jiraachuun qaba jechuu miti. Kanaaf Roozatiin gaafa nu waamaaniif baga hiikteenii maaloo jechuuf miti. Maaf dhisteen jedhaan Roozatiin waamee amma hin dhufti. Mana viidiyoo kiyya waraamaan jira. Haalli qilleensa haalli gaarii miti. Garuu ta'ullee dhiisuun qabu jedhee viidiyoo kana isiniif hojjechaa jira. Roozaatiin waameen maaf dhisteen jedhaan. Maalidhaafi har'a tana hunoo walgahii qabna ture. Walgahii qabna ture ganamaa hojjettoonni hundumtu ta'anii nu sa'aatii kanatti illee viidiyoo kana kan waraabuun dirqame sababa kanadhaaf. Walgahii qabna, walgahii sanarratti immoo dirqama Saiduun argamuu qaba. Ji'atti guyyaa lama yoo xiqqaate argamuun dirqama isaati. Maalidhaafi hojiin sun akkamitti adeeme hojjettoonni seenaniiru baaniiru kan jedhu kan hoogganullee isa waan ta'eef gaafiiwwan tokko karaa faayinaansiidhaan illee yoo ta'e waan waraqanni jira kan inni mallatteessuu qabu jiru. Seekiin dhufuu danda'a. Wantoota garaagaraa waan dhufuuf mallattoo isaatiin ala wanna xumuramu waan hin jirreef dhufna argamne. Sababa kanaaf immoo tuyyuu dhaabbanni keenya cufamuuf deemaa jira jechuudha. Sababa eenyuudhaan? Sababa Roozaadhaan. Anis ni jedheera bahe. Naman jaalladhu tokko isa wajjin ana wajjin haa jiraatu jedhee guggufuun qabu. Isa dirqisiisuus hin danda'u. Mirga kiyyaallee miti. Sammuun kiyyaallee naaf hin eeyyamu. Amma garuu dhimma hojiidha. Yoo namni tokko yoo hojjete qofadha kan jiraachuu danda'u. Kanaaf ani immoo tuyyuu akka dhaabbata sana keessa akka nama tokkottis ta'e akka nama sheerii qabu maalidhaaf dirqamadha. Maallaqni namaaf barbaachisaadha. Yoo hojjenne maallaqa arganna, yoo maallaqa arganne immoo jiraachuu dandeenya akka barbaannetti jechuudha. Kanaaf dhaabbanni sun immoo tuyyuu gara kufaatitti deema. Sababa eenyuudhaan kun hundumtuu uumame? Sababa Roozaadhaan jechuudha. Amma nawwaama waanuma jiru hunda isheen gaafadha jechuudha. Bakka sirreessuu qabdi. Barbaaddutti araaramtu, barbaaddu Sumayyaatti araarsitu, barbaaddu jaartii bira fiddeetti haaromsistu. Garuu sammuu isaa isa sirriitti deebi'ee gara hojiitti akka inni deebi'u nan barbaada malee dhimma biraas hin qabu, yaada biraas isaan gidduu isaan irraa hin barbaadu. Isaan irra illee hin qabu jechuudha. Garuu har'a ganama sa'aatii 2 biiroo seenneeti hanga sa'aatii 5 walakkaa teenye isa eegaa ture. Hin dhufne bilbilaan kaasu. Hin haasa'u. Maalidhaaf? Salphadhe. Akkamitti Roozaa akkasii geeffadhee ishee gaafadhe akkamitti na diddi. Fuudhuu jedhee addunyaa maratti dubbadhee haasa'e akkamitti na qaanessiti. Homaa rakkina hin qabu. Homaa rakkina hin qabu. Dubartiin guutuutti kanaaf kan biraallee fuudhuu danda'a waan ta'eef ani kan barbaadu hojii kiyyaadha waan ta'eef amma sa'aatii kanatti gara hojiitti deebi'uuf nan barbaada. Roozaa nan waama. Sababa ishee immoo nan gaafadha. Sababa isheedhaan sababa nama tokkoodhaan jireenyi keenya jeeqamuu qabu. Namni karaa tokkoodhaan miti kan walitti dhufuu danda'u. Akkuma argitan nama jaallattan tokko karaa jaalalaa yookiin abbaa manaa ta'a karaa sanaan qofa miti. Karaa hojiidhaan iyyuu namni akka walitti dhufuu danda'u beekuu qabdi. Ishee faanaallee tarii hojii biraa waliin hojjechuu danda'u wal beekuu waan ta'eef waa hedduu aan wal gargaaruu danda'u gara fuulduraaf iyyuu yoo waliin hin jiraatan ta'e garuu sa'aatii inni amma keessa jiru mootuyyuu isheetiin ala namni isatti hiqee isa hubatuus hin jiru. Innillee nama bira arguun fedhu gati ta'eef sa'aatii kanatti isatti akka deebitu Roozaa waameen itti himaa jechuudha. Bileera kun viidiyoo waraabaama ishee eegaa jechuudha. Dhufteetti amma viidiyoo duubaan argaa jira. Dhufaa jirti. Ishee gaafachuun hin barbaada jechuudha. Nagaadha.
fayyaadha. Nagaa keedha. Sirra. Nagaadha. Naguma. Akkam. Fayyaa alhamdulillah. Nagaadha. Gallee bansi. Jira dhugaa. Waan gamii hawwi fayyaa. Nagaa. Naguma. Nagboof neem ture. Nagayuma. Nagayuma kan si waame. Ayi. Bakka nuti argamnutti maal nageenyi baay'ee mul'achaa hin jiru rakkanne. Maaltu rakkini maaltu si rakkise? Ofii nagaadha miti. Nagaadhaan. Akkam Nagaa qabda. fayyaa. Xiqqishu garan na dhukkuba gamesh. Maal taate? እንጃ ዛሬ ዘመኑ ሆዴ በጣም ይቆረጣጣል። ባይቆርጥ ነበር የሚገርመኝ። አንቺ ልጅ እኮ በቃ እንደ መልክሽ ያለውን እያልሽ ነው፣ ጸባይ እያጣሽ ነው። በቃ አከዚ እሺ ያከምራፊ ነጋ ከሄደ ማታ ነገለ ማስልኩ ወይራ ነጋ ነሽ ነጉማ ሲወራ እኮ እንጀራ ከምራፊ ነጋ ቶሎ አታ ማላ ጀምተ ብረ ከሄደ አዱን ተብሪ በይታ ቪዲዮ ረብት ተታ ለኪ ማሎራ ማይቱ ወጅን ከኛ ይዩ ወንማ ሚዲያራ ወንማ ሚዲያራ ዱባዴ ጋሩሞት ይዩ ኢሞ ዳክሲ በርባዴ ሮዝ ይዱጋ ማሊ obboleetti jechuun beektaa miti ani baay'ee si jaaladha kabaja guddoon siif qaba kana durallee badii sirratti hojjedhee dhifa manaaf gooteetta hundaaf iyyuu galatoonis jechuun barbaada rakkoon qabu na rammotu iyyuu beektaa viidiyoo sin dalaytan sana ilaaleera maaliif akkas goota garuu roozi naa galaan jiru maaliidha inni akkas godha Seedotti maaliif taphachuu sana barbaasitti maaliif barbaadde maaliif taphachuu barbaadde adamma dhimma Saidoo na gaafachuuf immoo maaliif na waamte noonni itti leeyamte maaliif Roozi baay'ee midhamaa jira Seedoo fayyee midhamuu isaa qofaaf yaadee miti ati waan hin beekne tokko jira maaltu si galcha isla waan Saidoo maal waan nama si galcha jira waan tokko si himuun barbaada fayyee har'a ganama jechuudha beektaa miti akkaan hojii hojjedhu Seedoo faana ni beekaa dhaabbata sana keessa immoo yoo xiqqaate jedhatti guyyaa lama argamuun isa dirqamaati. Har'a walgahii qabnaa ture sa'aatii lama amma sa'aatii shanatti isa eegne hojjettoonni hundumtu iyyuu ta'anii kaameraa maaliif bantee namni haasofsiistanii kaameraa duratti maal gochuu barbaaddees? waan si gaafachuu barbaadeen isuma dhugaa jiru natti himu. Uummanni maal jedhaa beeza ati sobaa jirtan an jechaa jiru waan ta'eef ani sobaan jiru suma dhugaa si hima waan ta'eef bakka waan dhugaa jirtu baasuun barbaada. Baasi dhugaa jirtu maaliif? Roozii si miidhuuf miti. Garuu mootuyyuu ani Saidoo fidu. nan jaalladha ture miti sitti himeen ture garuu inni nan jaallatu waan ta'eef gaafas maal na ijillin ከኛ ራቂ ናን እንጂ ራፋጋዱ የኛ ውጥ የኛ ሆዴ ውስጥ ውጪ ሲኘት እየን ለምን ሳቅሻ ያሆነ እንጂ አልስቅም እንኮል ፍሮዚ ወይኔ ኮልፍ ላይ ምን ስቃለሁ ብለሽ ቤታ አትስ ባይናይቲ ሳይዶንስ አናፍ ከበጃ ፊጃላን ቀቡ ገሩ ደሜራ kabaja obbolummaa fi ajramti atillee anaaf waan yaadeef dhifa manaaf gootee guyyaa sana bakka jireenya keenya gidduu baay'inaan nun jettani achiin nan bahe bakka kana booda gara keessanitti hin deebi'u sinin jedhee miti garuu anaaf Saidoo ani immoo tuyyuu waan na walitti nu fidu tokko jira hojii waliin hojjenna maal godhan Saidoo dhiisee baran maaltu na galcharee adeega hojii hojjette akka feeta waan biraallee barbaadan hojjeta mina gabbanyine Roozii dubbin akkas miti. Ani yaada sarraan qabu. Jaalala sisi jaalala obbolummaatiin ala jaalala biraa ani Saidoof hin qabu. Kana si sobaan jiru. Na amantees na amanuu baattees ani nama naa ta'uu argadheera. Si jammar waa'ee jireenyaa koo hundee kanarratti illee baasuun barbaadu nama na jaallatu jira waan ta'eef isa wajjin jireenya eegaluuf. Kanaaf Saidoo jaallattiitii gammachuu ishee ibsuudhaaf na bira dhuftee akkanaan hin jenne. Gammaduu dandeetta naaf inni wal lolu gammaduu dandeetta. Wanni si Saidoo na si gaafachisi maal jira mina gabbashayte. የኛ ውጪ እኔም Saidoo ወጣለሁ ቆላስ አንቺም Saidoo ወጣሽ እኔም ወጥቼ አዎ እኔም አንቺ አንድ ነው ምን ያገባሽ በቃ ምን ጠራሽ ዛሬ አሁን አንቺ እኔ ጠራሽ ፈለግሽ እኔ ፈለግ Saidoo ካንቺ ውጪ ማንንም ሰው አይጠቀም ቢሮም ዛሬ ያልተገኘው ወደኛ ጋር ያልመጣው ችግሩ ምንድነው ረኮን ሰማለ ሲደ አማል ወደ ሳይኮሳ ኤጎፊ ቀብዳ ሳይኮ ኢሳ ዲሴ ካበቃ ወልዲስኒ ድርቀማ ኢሳቹና ከም ጀቹዳ ዮኪኒ ሞሱማ ብራ ጅራሚቲ obbolummaadhaan isa bira turtee Saidoo bakka ani siif hin ta'u yookiin immoo dubartii bira kan isaaf taatullee ta'u fiddee barbaaddee yookiin immoo jaartii ana dubartii barbaadaa fi sanuu ofii kiyyaa dhiisee dammoo amma maaf yoo dhisteen immoo inni midhamumaa barbaaddaare dhuguman jaalatta yookiin immoo Sumayyaa wajjin araarsita
አራራመኒ ከሱመያ ወጂ ሲማሉ መከረ ሲጋጅ ማሉ መጠሪቅ ሲጎለ ከሲቡ ሰማቱ ሲጋጅ ከሲ ፋይዳ ኪያ እኔ ምንም አያገባኝም። ፋይዳን ኪያ ማሊዳ ሰይዶጅን ወሊን ጅራችሁ ሂንደንዴኝ አት ኤየን ጋሩሞ ሆጂን ኬኛ ወጋ ዴራዳፍ kan waliin hojjechuu karoorsine kan eegalle jira inni immoo tuyyu karaatti kufuun qabu haadu afuun qabu baduun qabu hojjettoota meeqatu nu jalaa jira kanaaf isa kana sirreessuuf immoo jalqaba nagaa ta'uu qaba Saidoo maatii isaa wajjin nagaa doggere maartuu si dhafa aada qaldeenya ane kamitti nagaa dogge Saidoo irraan deemee jiraanni bakka yeroo isaa keessaa bahee jiraanni deemtee nagaa argataanni baay'ee si jaallatata akan barbaadee ammas giddin bila fuudhuu deemu maal barbaadee ani giddi ara kamitti si muuda Saidoo atam maal naagaru dide maal barbaadee teshi walii gala min falagishan walii gala min falagish ይኸውልሽ ሮዚ ሌላ ምንም አላስቸግርሽም Saidoo መብረዴ ምት በቃ ወሊን ጅራችሁ እንደንደኙ ዮተኤ አቲ ነመብራፍ የጅራችሁን ይደንዴስ አከስተ ኡባናኒስ ሲርገቴ ጠበቃ ሲቢቴ ሜጋ ሲቢቴ በሪ ሜጋ ሲከን ሲቢቴ ጠበቃ ሲቢቴ ናራ ዱበዱ ነራ ሀሰስ እንጂ አረ ለኪ ሮዚ ነው ወዱዋን ዲማሰነ ከሰ ሂንዝሩ ማልቱ ሲቃይ ሰሪሽ ማልቱ ሲጋል ዮኪንም ሰለ አም ማልት እቲ አም ወይኒ አከሳዋ አንጋፋ ሰነቲ አዴቢኡ ወልማን ዴብስ ነካ እቲ ዴብስ ካው በርባደነ ማልቱ ነካ ሰረ ማለት ነው ያምተ አነ ነገውካ osona dagaate emotu yusuma yewjinu sanan ararsan ture Saidoo deebii fedhii godhatti amma irraa qabamte lakki maal siqaa sere lakki hojii makiyyaas jedheen waan biraan qabu bakka hojjedhu malee jiraadhu kaampaaniin sun cufamennaan immoo tuyyu hojjettoota meeqatu roozatu cufeere እኔ ምን አገባኝ የእናንተ ካምፓኖች ምን አገባኝ እኔ ካምፓኒ ውስጥ ነው እንዴ እንጅርቱ ካትገሩ እንዴ ስንት ሌላ ስንት ሰው አለ ብዙ ሰው አለ ኦኬ ብዙ ሰው አተማ ማለት ነው ያምት ምን ፈልገሽ ዛሬ ጠረሽ በዚህ Saidoo ለምን እንደዚህ ታሰቃያለሽ በቃ አንቺ እኔ አይሰቀልኩምም ዘይ Saidoo ምንድነው ሳቅሽ አንቺ እኔ Saidoo መቼ ሰቀልኩት አይሰቀልኩትም አሰቃየሽን ሲጀደበኝ አቀሳሻላሽሽ ምን አቃል ምን ፈልገሽ ዛሬ አረ ሮዚ ነንኮ በትስላኒ ደሞ ቁም ነገር አፈን ገረከት ነው እኔ ቁም ነገር ያንቺ ቁም ነገር ሰምቼ መጣው በዚህ ደረስ እንትን አገሬ ቁም ነገር ይሄ ቁም ነገር ነው እንዴ እኔ Saidoo ተውኩት በቃ ምን ተውሽ አይደል የሱ አይምሮ መጠበቅ የሱ ሳይኮ መጠበቅ አለብሽ በቃ ሮዚ ወይ ከሱመያ አስታርቂው አብሮ ይኑሩ አንቺ ከወጣሽም ሌላ ባል ካገባሽ እሱ አስታርቂ ምን አገባኝ ያ Saidoo ሆዴ ውስጥ ወጣለሁ ምን ሲጀመርም ልብሽ ውስጥ ሳይሆን ሆድሽ ውስጥ ነው Saidoo ያለው አለ ከከሰን ዝሩ ገራሂ ስተቱሬ Saidoo በቃ አንቺ ሳበሄ ጅራ ቢዳ ማለት ነው ያምት Saidoo ዋይ Saidoo ትልበትኒ በቃ ለሴቶና ከቡሌን ተቆልን ጅራና ወዴን ካባጅና ከሳ ወላ ገሬ ወልድብሱ እንደነገሩ አመሳ ከነቲ Saidoo ወለርጌ ከና ጀቹ ሂንደንደኡ ነቱ ይፋታ ዲዲምሱ ሳታኒ ዩ አከሳ ናማ ካረዴ ነምያ ናፊሳ ወልሉ አራሴ አኩሞ ኦፖንማ ነው ጅንጅራቴ ወጅንጅራቹ ደንዳ ገሩ አሞ ሌላ ነገር እኔ Saidoo ሀብሏል የለም ከዛ በኋላ ጨረስኩና እኔ Saidoo ምንም የለም በቃ የጠራሽ ላስጠነቅቅሽ ታራ ማል በርባዴ ከነዱራለ ሱመያቱ ማለቃን ሲቢቴ ጋር ጅረኛ ተኛት ሲርገሞ አንገማ ካን ሲጋል ሳይነ ቤተማ ያየ ኦኬ ዲመብራን ታቀባ ዱረቲ እኙ ሲር ጉያ ሰነ ጉያ ነው አምተኒ ሳዳዎች ጣናለ ደውዳፍ ጋፋ ደምቱ ሰና ሚረ ጃለለ ሚሩ መሰዱ ጋአን ስትደጋማ አከስፈከ ሲቴ ማጣውበት የሮሳን ዱባኔ ነው ያከረም ተቆ ፍራንክ ለማረግላ ኮ ፍራንክ ስለደለ ዋን ብራዳ ቪዲዮ እንግዲህ ተቀራቀረ ተከሲዮ እንግዲህ አራስ አጥሰ በቃ ከሳት ታገኑ ገዳ ገዲ ጋር ቦርሳ ይተማ ከነጋም ያሃየ ከናፉ አቲ አሩ ጅታ በራማ ማልቱ ሲያርሰ ይስላል Saidoo Saidoo ሲጋፋ ተቀባንተ ለሙ ተመለሽ ነው እንዴ ወደ Saidoo አንቺ ለሙ ተመለሽ አረ የሙ አልተመለሽ እሺ ለምን ጠየቁች በቃ እኔ እሱ ሲጎዳ ማየት አልችልም አንቺ Saidoo ግቢ በቃ ግቢ Saidoo ግቢ አዎ እንዴት ነው የምገባ
ሰርቲ ምናምን አረኩችሁ እናንተ ግቡ በቃ እናንተ ሁለቱ ለምን ሳቅሽ አንቺ? ኧረ አሁን ለምን ቪዲዮ ቀረሽ? ኧረ ሮዚ እውነት ሰይድ በጣም ነው የሚያሳዝነው። እኔም አዝናለሁ። ግን እኔ ምን አደረኩት? እኔ ሱማያ በጣም ወዳለሁ፣ ከልቤ አፈቅራለሁ። እኔ ሱማያ ዘይም ኢሼፍ ጀቴ አማ እኙ እንጃለታ ቆይ ኢሼ ጃለታ መስጃለታ ሁለታችሁም ወዳችኋለሁ። ቶሌ አከስታናን ይሞቱዩ አይኒ ሚደሙ ማሊፍ በርባዴር ይኪና አራርሲ ካሽ አተማ በዛ ማሊፍ ነው ያም ዋን በርባዱ ሲራ አርገቴ አሙ ጃለታ ኦኬ ቢጉሩፊ እንቀብ ኦብልማ ቆፎ ራቀብ አብሽ አንል ጋራ ሆጂ ከኛትን ዶፋ ያከኑ ገርጋሩን በርባዳ ማለ ይመብራታ አራቀው kana wada dhimma isaatiin waan olitti dhufnu hin qabnu naka bajjaa sitti waan nabraa ofteef galatoome itti waan naawamte ashbaqaaxaa Rozi naanoonte deemtaa kabajamtootaaf hordoftoota koo bakkuma jirtanitti nagaan koo ammallee simbiraa haa gahu mana kanaaf warra haaraa taataan immoo subscribe like share gochuudhaan maatiin naaf ta'a ሮዛ ከማ አርግትና ሮዛ እንደምታየው ሁሉ ነገር ተናግራለች። ከህይወቱ ወጥቻለሁ አንቺም ውጪ ያለችኝ ማለት ነው። ስለዚህ ከኔም ልወጣ ነው፣ እሷም ወጣለች። ምለው ነገር የለም። አልዋሻችሁም፣ ሀቅ ነበር እየነገርኳችሁ ያለው ሁሉ ነገር እንድታውቁ ያክል ነው። ሰላም ሁኑልኝ፣ እወዳችኋለሁ።